Magaalaa gudditti godina Shawaa Kibba Lixaa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 123 fagaattee argamti. Magaalaan Walisoo moggaasa maqaa ishee kan argattee ilmaan maccaa keessaa tokko kan ta'e Liiban Walisoo irraayi. Hundeeffamni ishii bara 1919 yoo ta'u bara 1923tti beekamtee argattee mana qopheessan buluu eegalte. Bara mooticha Haayila Sillaasees aanaalee 18 taatee tajaajilaa turte. Manni barumsaa akka biyyaatti yeroo jalqabaaf ijaaraman sadii keessaa tokko magaalaa kanatti ture. Kanaaf ilmaan Walisoo barumsa ammayyaatiif orma miti jedhama. Magaalaan Walisoo lixa Itoophiyaa fi giddugala biyyaa wal quunnamsiisuunis daldala si'eessuu keessatti gahee olaanaa qabdi. Magaalaan kun bara 1995 irraa kaasee magaalaa guddittii godina Shawaa Kibba Lixaa taatee tajaajilaa jirti. Walisoon laggeen afuriin marfamtee kan argamtu yoo ta'u, isaanis laga Ejersaa, laga Qallaa, laga Waalgaa fi laga Reebudha. Haroon Dhayeetuu fi bishaan ho'aan uumama faaya miidhaginaa Rabbi Walisoof laatedha. Haroon Wancii ammoo tuuristoota hawwachuun addunyaa irratti beekamus magaalaa kanatti dhiyaatee jiraachuun isaa giddugala turizimii akka isheen taatuuf ishee kaadhimeera. Walisoon biyya gootota hedduuti. Gootonni qabsoo Oromoos ta'ee Itoophiyaa ijaaruu keessatti adda durummaan gahee olaanaa qaban naannawaa kanatti dhalatan. Gootni jalqabaa kaampii waraana Adawaa cabse jedhamuun beekamu akka Waaqdharraa, gootni Xaaliyaanii jibbaachisa Dajjaazmaach Garasuu Dhukii ilmaan Walisoo fi naannawaa isheetti dhalatan keessaa isaan ijoodha. Maal kana duwwaa Qanyaazmaach Baqqalaa Bantii, Aanaa Olqabaa, Dabal Badhaasaa fi gootni maqaa isaanii hin dhayin hedduun gumaacha Walisoon biyya kanaaf laattedha. Giddii Illaansoo dubartii jalqabaa hidhaa jallisii hojjattee fi mootiin sirbaa Xilahuun Gassasas dhalattoota magaalaa kanaati. Magaalaan Walisoo gannaaboo nama gariitudha. Lafti ishee uumamaan diriiradha. Kanaaf magaalaa diriirtuu fi magariituu jedhamti. Uummanni magaalaa Walisoo uummata nagaa jaallatu, uummata fedhii fi dheebuu misoomaa guddaa qabudha. Magaalaan Walisoo magaalaa diriirtuu ta'uurraan kan ka'e tabbi dhiibdu gufuun buqqiftee baasii garaagaraatiif saaxilamtu hin jiru. Investii gochuun salphaatti bu'aa qabeessa ta'uu ni danda'ama. Egaa haga ammaa kan ilaalaa turre waa'ee magaalaa Walisootii viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa. Share, copy linkii hin dagatinaa. Fayyaa ta'aa.